Yaa Rabbi gooftaa koo yaa Rabbi gooftaa koo eh Way isaanis hin haasa'uudaa waan akkanaa hin haasa'uudaa. Waan tokko ustaaz itti naa dabalaa gutakka. Namoonni wantoota gaggaarii sooshaal miidiyaa irratti dabarsaa jiran, namoonni da'waa godhaa jiran, isaaniifoo maal dhaamta sooshaal miidiyaa irratti? Waan godhaa jiru sana ta'uu. Wanti hin dhaamu isa sana. Yoo ta'uu hin dandeenye maaliif godha abbaasaa? Dhiisuu keenya wayya. Jaarsa namicha tokkotu ka'anii daawaa godhani. Miidiyaa keessa harka facaasanii amaamaa wayii asirra kaatanii jiru. Ani egaa ankoora mataarra taa'uu didee hin naan hin dhiise. Hin taa'u ishiin jedhu bara. Maaliif beektaan qodaa duwwaan kedda'u jedhee Warra waa himaa jiru sanatu iyyuu gaaf tokko amaamaa kaa'atanii lamu amaamaan isaanii tuksii qaba. Bareedduu wayiiti. Waa jedhani. Harkas raasaniiru. Bareechanii raasan. Mataas raasaniiru. Jedhaniiru akka akka jedhaniiru. Waa danuu isaa jedhaniiru laa. Akka jedhamuu qabu hunda isaa jedhaniiru. Afaan Arabaa beekuun Islaamummaa beekuu miti bara. Qara'uu biraa waa nu jalaa babbade fakkaata. Innani gurbaan musiibaan tokko nu wajjin hin jira. Dhiiraayye eennan. Haati manaa isaa mana keessaa gemmoo qimmiidaa jirti. Gemmoo jechuun dhandhaarraa sunsuma. Sunsumni dhakaadha. Dhakaan hin qimmiidamu silaa. Waan isaan jedhan kan yaa rabbi gooftaa koo isaanis inuma isaanis inuma haasaa jiranii daajoo yaa rabbi gooftaa koo isaanis waan akkanaan haasaa ni haati manaa jedhaa jirti harka mataarra kaattee harka mataarra kaattee jedhe. Qotee bulaan keenya bicuu si wayyaa qaba bara. Eh. Owwanaati mana isaa jedhe mana keessaa. Harka mana tarra kaattee yaa rabbi gooftaa koo yaa rabbi gooftaa koo eh. Way isaanis naa sa'uudaa waan akkana naa sa'uudaa waan akkana naa sa'uudaa jechuu keessa beekida. Maaltu jira beektaa? Isaantu waan haasa'an Utuu haadha intala intalattiidhaaf haadha mana abbaa manaan ta'e inni fi maal ibboo maal haasa'uu dhiisuu wayyaa'u.